Ahaa, dhuftee abbaa? Ayi deemi. Ayi deemi bakka ooltee galte hin himta. Obbo. Maal abbaa jette? Eessaa galta abbaa sa'aatii kanaan akka ganama subii baatte sii fi gurbaa kaan illee dadhabeemi isin lamaanuu dadhabeemi ijoollee tana. Ati kaa. Maani bal bakka dalagaa soqaa jira ijoolleen hiriyyoonni kiyya dalagaa kunoo qabattee ani akka manuma keessa gisee hunda sinumatu naan lolaatiin Gaccarri oola. siin jedha dalagaa maal dhabde waan nyaattu dhabde si haa fuutu bubbeen jechuuf abaarsa ati hangafti doomi akkamitti garteetiin ganama baatee galgala galta sa'a kana mara ala turte hangafa doomi. Abba isin gizema hunda namaan loltani malee Gizema nama hin hunda naan hin hubattanii jedhin bar. Ofiillee ati afaan keessa na dhaabatin gurbattii tana. Gurbaa amma ati agarteetiin afaan keessa na dhaabattee afaan na bu'uuf taata gurbaa kana ijuma tiyya duraa deemta amma ani agarteetiin isin waliin qaaqa hin danda'u yookaan isin duraa baya yookaan isintu narraa baya. Takka Abba ammoo isin gizema hunda namaan loluu bichaadha indoom ani kanaan booda of danda'uu barbaadaayyu. Abboo ana afaan keessa nan dhaabatin gurbaan nan takka haati tiyya matarratti isin.